Raajoti warra Imoo jala jirtanii warra Imootiif kan raajjan nagaadhaan isin. Ijoolleen isama birrii dhooggatan natti fakkaata. Birrii hin qabani. Isaanis birrii waan fixataniifi birrii kennuu didan natti fakkaata. Lakkaa jedhaa turre arma duralleen lakkaa waldaa Imoo waldaa maalii hin jiru waldaan lafarra jirti jennee iyyaa turre. Dhaga'uu didani. Ijoollee durriyyee walitti qabatanii Waaqayyo akkas naan jedha. Waaqayyo natti dubbata. Durriyyee walitti qabatanii intinii ta'anii booddee ijoolleenis birriin jalaa dhumannaan kennuufi didde amma immoo hidhatteeti mana Imooti birriin dhumannaani amma achi hidhatteeni bakka itti waa daldalan maasha Allah paasterii kenna paasterii isaaniitu shaadaa qabate jedhan paasterii shaadaa qabate raajii nama beekamaa raajii nama beekamaatu maal qabate raajii nama beekamatu shaadaa qabate Allahu akbar lubadha ina jabara barini dhisi tokkoffaa waldaan masarata Kiristoos raajii muddu isaani waldaa masarata Kiristoos keessa raajii ture jettu in sobde waldaan masarata Kiristoos raajii muddu akkanumaan garaa barbaadee dhufe ijoolleen Imoo koo waan natti kennuu didanii amma ganaa reefuu gorsa tajaajiltoota dhageeffatanii birrii nu dhooggannaan dhufee jedhi malee in sobin karaan sobaan darbani yommuu deebitu galasi dhoorga in sobin dhaqaa inuman dhaqe birriin dhabee dhaqee jedhi wayyuu warra Imoo ammas raajota warra Imoo walitti sassaabbattanii birrii keessan biyya keessanitti utuu waan godhatin haadha keef abbaa keef utuu waan godhin durriyyoota warra Imootti birrii kennitan kunoo laala yoo isin birrii dhoggattan immoo achi dhaqaniitu waanuma isaan akkasuma godhu. Mee gara sammuutti deebi'ame isin warri Imoo gosa Ameen jedhaa ooltu. Si dabarseera. Ameen. Si ceesiseera. Ameen. Waanuma bar sagalee Waaqayyoo iyyuu hin beektu bajarattiin. Sagalee Waaqayyoo Wangeelii Yohaanis boqonnaan tokko lakkoofsi tokko iyyuu maal jedha yoo itti gaafatte hin beekani. They don't know about በጭራሽ እውቀት የላቸውም። eebbifamaa Kiristoos isa dhugaa isa fannifame biddeenaaf jennee lallabnu Kiristoos inni dhugaa kan lallabamu ol mana waaqarraa waan hin qabnuuf isa lallabnu Kiristoos inni fannifame in lallabama. Raajota hattoota Imoo waldaan wanni jedhamu toora online irratti guruppiidha malee waldaan hin jiru. Waldaan toora offline irra jira malee online irratti guruppiidha ka jiru malee gareedha malee gartuudha malee waldaa miti. Kana yoon jedhu baay'een keessan isin dhukkubanaa gala. Yesus Kiristoos isa fannifame lallabaa. Giriikonni ogummaa barbaadanii Yesus duukaa bu'u. Yihuudonni dinqii barbaadanii Yesus duukaa bu'u. Nuti immoo isa fannifame Kiristoos Iyesuusin in lallabna jedha dubbiin Waaqayyoo Qorontos 1:1. Isa lallaba isa fannifame. Isa isaaniif fannifame iyyuu isaaniif hin galle raajummaatu isaaniif gale. Inni isaaniif fannifame bar isaaniif hin galle. Kiristoos inni fannifame otoo hin galiniif raajummaan galaaf. Maalidha kun falfalli akkana? Yesuus in lallabaa isin warri Yesuus isiniif galee warri bara kana raajii jette ijoollee nyaattee booddee ofii isheetii nyaattamtu kunoo kaasa galeen Waaqayyoo akkas jedhama. Garaan isaanii Waaqayyo isaanii
ሰልጵኒ ኢሳኒ ኡልፊነ ኢሳኒ ተይራ ሆዳቸው አምላካቸው ናውራቸው ክብራቸው ሆነ ነው ምለው ሸርጎዳ ኢየሱስን ለለባ በሪ ዱመቴራ ኢየሱስን ኢትጭችኔ ለለምና ሀቶታ ዋቀዮ ጎፍታ ወልዳ ኬሳ ሙንጫለላ ሻሎም